Naga akkam jirtan hiriyoota xiyyaaf gara chaanaalii kanaa nagaadhaan dhuftanii har'a barumsa ingiliffaatiin walitti deebineerra jechuudha. Barumsa keenyatti osoo hin seenin dura warroonni chaanaala kanaa haarawa taatan sabiskiraayib gochuu hin irraanfatina jechuudha. Sabiskiraayib gootan immoo mallattoo bilbilaa saanduqa too ol kan jedhurra godha jechuudha. Barumsa yeroo hundaa yoo gadhiisamu akka barachuu kan barbaaddan ta'e jechuudha. Barumsi chaanaalii kanarratti baratamu warroota eegaltootaaf jechuudha. Keessattuu warroota eegaltootaaf akkasumas warra intermediyeetii deemaa jirtaniif isin fayyada jechuudha. Kanaafuu koottatoo baradha. Har'a maalinni kan barannu have and has kan jedhu jechuudha. Isaan maal waliin fayyadamnaa kan jedhu. Amma fakkeenyaaf pronoun kanneen bamaqaawwan akka I, he, she, it, you, we kan jedhaman kanneen haazii waliin fayyadamna moo haaf kan jedhu waliin fayyadamna kan jedhu har'aan booda isin hin dhibu jechuudha. Viidiyoo kana booda sirriitti laallaa. Kanaafuu na waliin turuu keessaan hin irraanfatina jechuudha. Viidiyoon hedduullee ni jiranii chaanaalii kana keessatti seentanii laaluu hin irraanfatina jechuudha. Viidiyoo hedduu gara viidiyoo 180 ni ta'a jechuudha. Kanaafuu hanga ta'e irraa barattanii dubbisa akkamitti dubbisuu akka dandeenyu afaan ingiliffaa akkamitti akka dubbisuu dandeenyu ni jira jechuudha. Yoo barbaaddan ni argattu. Kanneen biraas haasaa yookaan common english conversation kan jedhullee ni jira. Isallee ni argattu jechuudha. Amma gara barumsaa keenyaatti dabarra jechuudha. Tokkoffaan amma have has kan jedhu kun maal agarsiisa? Wanti tokko qabeenya wanta nama tokko agarsiisa jechuudha. Eenyummaa qabeenyummaa wanna tokko agarsiisa. Namni tokko amma I have yoo jedhe nan qaba jedhe jechuudha. Nan qaba. He has yoo jedhe immoo he jechuun isa agarsiisaa miti. He has inni ni qaba kan jedhu agarsiisa jechuudha. Inni ni qaba kan jedhu agarsiisa. It has kan jedhu immoo ni qaba. It kan jedhu kun immoo maaliif bakka bu'a? Animals and things wantoota adda addaatii fi beelladootaafis fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Namaan alatti it kan jedhu kana ni fayyadamna jechuudha. Okay, amma sirriitti tokkoffaarraa eegallee yoo barannu I have yoo jenne wanti tokko kan kee ta'uusaa agarsiisa jechuudha. I have jettee kan fayyadamtu wanti tokko kee ta'uu yoo agarsiistu jechuudha. I have kan jettee jechuudha. I have jettee wanta san lafa goota jechuudha. I have a pen yoo jette amma qalama nan qaba. I have a pen yoo jette qalama nan qaba jette jechuudha. Itti aanee immoo he has jechuun isaa miti. Inni ni qaba kan jedhu agarsiisa jechuudha. He has a pen yoo jette amma inni qalama ni qaba. He has a pen yoo jette inni qalama ni qaba jette jechuudha. She has. She jechuun ishee yookaan isii jechuudha miti. She has a pen yoo jette amma isheen ni qabdi jette jechuudha. Inni dhumaa ammoo isa dhumaati miti. It has yoo jette immoo kana maaliif fayyadamtaa? Wantoota adda addaatiif jechuudha. Namaan alatti it has kan jedhu fayyadamte jechuudha. Namootaaf garuu she kanniin fayyadamte jechuudha. It kana kan fayyadamtu immoo maaliif jechuudha? Wantoota adda addaatiif. Fakkeenyaaf beelladootaaf ta'uu danda'a, sareedhaaf ta'uu danda'a, adurreedhaaf ta'uu danda'a. Fayyadamuu ni dandeessa jechuudha. Garuu namootaaf hin fayyadamtu jechuudha. Okay. Kunniin amma asirratti kan laaltan kun he, she, it kan jedhaman kun maal wajjin walitti ta'an jechuudha. Has kan jedhu kana waliin jechuudha. Sadee he, she, it kana irraaffachuu hin qabdan jechuudha. Keessattuu amma barattoonni kana irraaffachuu hin qabdan jechuudha. Qormaata adda addaati irratti illee yeroo baay'ee ni dhufa jechuudha. Yaa'u salphaadha. Tanniinuma qofa yoo hubattan gahaadha jechuudha. He, she, it kan jettu sun maalidha jechuudha. He, she, it kan jettu sun has kan jedhu kana waliin deemte jechuudha.
inni kun ammoo ai you we they kan jedhaman ni jirani isaan ammoo have kan jedhu waliin deeman jechuudha amma sadeen isa dhumaata irratti deemna jechuudha okay you have amma you have kan jedhu kana namoota biraatiif yoo fayyadamnu jechuudha namoota biraatiifis ta'uu danda'a isiniif you have ati ni qabda jechuu barbaan ati ni qabda jechuu barbaan you jechuun amma yeroo baay'ee ati ni ta'a isin ni ta'a si ta'a ni ta'a jechuudha si illee yoo jechuu barbaadde you jechuu ni dandeessa jechuudha amma you fi he asirratti garaagarummaa qaban you yoo jedhe si jedhe jechuudha he yoo jedhe garuu isa jette jechuudha amma he yoo jedhe waayee nama sadaffaa biraatti haasa'aa jirta jechuudha yuu yoo jette immoo waayee nama lammaffaatti haasa'aa jirta jechuudha isin si jechaa jirta jechuudha namootuma haasoftu isaanitti haasa'aa jirta jechuudha he yookaan she yoo jette immoo ishee jettee nama biraatti haasa'aa jirta waayee nama sadaffaatti haasa'aa jirta jechuudha kana jechuudha difiransiin isaanii yuu haaf yoo jenne ni qabaa yookaan ni qabdanii kan jedhuuf bakka buusna jechuudha you have a pen qalama ni qabdu jechuu dandeenya jechuudha inni biraa immoo we yoo jenne immoo nuti nuyi kan jedhu bakka bu'a jechuudha nuti yookaan nuyi waayee pronaunota kanniin sirriitti ni ilaalla yoo kan barbaadan ta'e naaf barreessa jechuudha koomenti irratti irra deebinee kan laallu ta'a jechuudha wi yoo jenne nuti yookaan nuyi kan jedhu bakka bu'a jechuudha amma nuti yookaan nuyi kan jennu ni beektanii miti kophaa kee nuti hin jettu namoota biraa waliin yoo taate nuti yookaan nuyi jetta jechuudha maal jettaa fakkeenyaaf we have peenidhaaf fudhannee qalamaaf fudhannee irra jechuudha we have a pen nuti qalama ni qabna jenne jechuudha zay kan jennu immoo zay isaan jechuudha zay amma kunillee immoo namoota waayee namoota biraa taasa'aa jirra jechuudha waayee namoota biraa zay kan jettu nama tokkoof zay hin jettu jechuudha amma fakkeenyaaf namoota waayee namoota lamaan biraa hooyi yoo haasa'aa jiraatte maal jettaa zay haaf jetta jechuudha garuu waayee nama tokkoo osoo waayee mucaa tokkoo haasa'uu barbaadde yookaan waayee dubartii takka yoo haasa'uu barbaadde hii yookaan shii jetta jechuudha nama tokkoo ta'a garuu waayee namoota lamaanii yoo haasa'uu barbaadde maal jetta jechuudha zay jetta jechuudha zay haaf jetta jechuudha okay amma immoo egzaampiliidhaan yoo fakkeenyaan yoo deebinee ilaallu jechuudha fakkeenyaan yoo ilaalle waan sirriitti nuuf galuuf fakkeenyaan ilaaluu wayya jechuudha saniin dura viidiyoon waa'ee pronaawun jedhullee hojjetamee jira jechuudha chaanaala kanarratti deematoo ilaala jechuudha viidiyoowwan hedduu waan jiraniif isin fayyadu seenatoo ilaala jechuudha viidiyoowwan hedduu waa'ee dubbisaa irrattillee ni jiranii akkasumas words of the day kan jedhu ni jira kanaafuu irraa fayyadamtan jedheetan yaada gara kootiin kanaafuu deemtanii ilaaluu ni dandeessanii jechuudha okay amma egzaampilii barbaadaa jira jechuudha okay amma egzaampilii tokkoffaa yoo ilaallu she has long hair isheen mataa yookaan dabbasaa dheeraa qabdi isheen amma asirratti she have hin jennu jechuudha maalifi haavi ay yookaan yuu wii yookaan zay kan jedhu fayyadamna jechuudha kanaafuu she has hin jennu jechuudha kanaafuu she has long hair kan biraa ammoo the girl has long hair asirratti amma the girl kan jedhu kun micayyoon yookaan dubartii sun jechuudha has long hair the girl kan jedhu kun she kan jedhu kana bakka bu'a jechuudha the girl kan jedhu kun she kan jedhu kana bakka bu'a jechuudha
amma yeroo baay'ee akkanattillee dhufuu danda'a jechuudha. Warra qormaataa barbaadan zagarl kan jedhu kun dhufuu danda'a jechuudha. Zagarl kan jedhu kun maal bakka bu'a jechuudha? Ishee kan jedhu bakka bu'a jechuudha. Mucattiin kan jedhu kun ishee kan jedhuun bakka buusuu ni dandeenya miti. Bakka maqaawwan jechuudha. Maqaadhaan bakka buusna jechuudha. Asirratti ammoo deebitanii the boys have balls. The boys have balls. Amma asirratti boys boy yoo jenne tokko, boys yoo jenne immoo baay'eedha. Kanaafuu they ta'an jechuudha. The boys yoo jenne baay'ee ta'an jechuudha. Kanaafuu amma asirratti mucaa tokkoo miti jechuudha kan dubbachaa jiru. Waa'ee mucaa tokkoo miti, waa'ee mucaa baay'ee jechuudha. Baay'eedha amma asirratti boys yoo jedhe nama tokko osoo hin taane baay'eedha. Kanaafuu baay'ee yoo ta'an lamaa fi isaa ol yoo ta'an maal fayyadamna jechuudha? Zayi kan fayyadamnu yoo ta'e immoo maal goona? Zayi haavi oliif fayyadamna jechuudha. Amma asirratti the boy qofa essiin osoo jiraachuu baattee yookaan singular form osoo ta'e has jenna jechuudha. Maalifi the boy yoo jedhe mucaa tokko qofa bakka waan bu'uuf he kan jedhu qofa fayyadamna jechuudha. Okay, inni itti aanu ammoo I have a friend. Ani hiriyyaan qaba. I have a friend. Hiriyyaan qaba. I kana have yooliif. I has oduu itti amma sirrii miti jechuudha. Maal goota I have jechuu qabda jechuudha. I have a friend. Okay, He has an umbrella. He has an umbrella. Isa amma isa. He has an umbrella. Inni an umbrella dibaabee akkas jedhaman fakkaata. He has an umbrella. Inni dibaabee ni qaba jechuudha jechuudha. Qabeenyummaa agarsiisa jechuudha. Has fi have irra caalaa amma warroonni haasadhaaf barbaadan irra caalaa ni jirtu. Kanaafuu maaliif fayyada jechuudha? Qabeenyummaa wanna tokko jechuudha. Namni tokko wanna tokko hin qaba yoo jette have yookaan haazii fayyadamtee ibsita jechuudha irra caalaa. Okay, the dog has a bone. The dog kan jedhu kan sareen takka garuu he yookaan she fayyadamtu. He yookaan she kan fayyadamu maaliif jennee namootaaf jenne. Yoo beeyladoota yookaan wantoota adda addaa ta'an maal fayyadamna? It has a bone. Kan jedhu kun lamaan ammoo wal fakkaatan jechuudha. The dog has a bone kan jedhu fi it has a bone kan jedhu wal fakkaatan jechuudha. Tokkuma jechuudha. Kanaafuu it has a bone. Bone jechuun lafee. Okay. Inni biraa ammoo My mother and I have a car. My mother and I have. Haati tiyyaa fi ani. Kan jedhu maal bakka bu'a? Haati tiyyaa fi ani. Kan jedhu maal bakka bu'a? Nuyi kan jedhu bakka bu'a jechuudha miti. Nuyi jechuun immoo nuti yookaan nuyi jechuun maalidha? We jechuudha. We have a car jennee kan jalatti barreesse kana fayyadamuu hin dandeenye jechuudha. Egaa kanuma jechuudha. Viidiyoon keenya har'aayi akka irraa barattan abdiin qabaa. Yoo siniif hin galiin irra deebitanii ilaaluu hin dandeessanii. Akkasumas ammoo gaaffii yoo qabaattan barreessaa jechuudha. Yaadas yoo kan qabaattan ta'e naaf barreessaa jechuudha. Akkuma isinitti mee viidiyoo hedduu waan jiraniif seenaatii ilaalaayii namoota biraatiifis sheer godhaa jechuudha. Isin fayyadamtan yoo ta'e namoonni biraatiifis akka fayyadaman yoo barbaadan sheer godhaayii. Barumsi kun salphaa ta'uu nan beeka garuu namoonni hin beekne waan jirtaniif kanaafuu isiniif jechuudha. Namni tokkollee yoo fayyadame inni isa guddaadha jechuudha. Kanaafuu bakkuma jirtanitti nagaa ta'aa baay'ee.